Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota keenya, jirra jirtu? Alhamdulillah, galata rabbii. Hunogaa arra Feeruzaallee ni jirti. Galata rabbii, isiilleen fayyitee jirti, ka dhukkubsatellee ni fayyaa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amma huno mana keenya teenyee akkanatti bashannannee waliin taa'u jirra. Asumaanuu Feeruzaa, salaamtaa gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtootaa fi jaalatamtoota keenya, baga jiraattan isiniin jechaa, salaamtaan teenyota onni irraa kaate lagaa fi gaara qaxxaamurtee isin haa dhaqqabdu isiniin jechaa, kan amantaa musliimaa qabdanis, kan amantaa kiristaanaa qabdanis, kan waaqeffataatis, hundi keessanuu nagayni rabbii isin bira haa jiraatu isiniin jechaa. Har'a egaa maal qabannee dhufne? Homaa qabannee hin dhufne. Gammachuu mana keenya naa fi Arafee wajjin teenyee egaa waan keessa dabarree fi kana agartee haasofne akkas jenne, akkas jenneemi, akkas jenne, hordoftootaan wajjin gammachuudhaan haasa'uuf as baane. Akkas egaa nu faana turaa isiniin jennaa, hanga dhuma haasawa keenyaatitti nu dhaggeeffadhaadha, isinillee gurra nuu kannaadha, waliin jirra jechuu fedheeti. Akkas egaa hun hordoftoota keenya, alhamdulillah, galata rabbii, isiilleen dhukkubsattee fayyitee jirti. Ati alhamdulillah, galata rabbiiti, rabbiif galanni haa ga'u. Ilma namaa wanni hin mudanne hin jirtu. Amma gaa hunu ollaa duraaniillee biraa deemne. Ollaa haarayaan walitti dhufnee ganaadha gaa, ammallee wal hin barree ganaadha. Alhamdulillah, galata rabbii, mana jijjiirrachuu keenyaa fi alhamdulillahi rabbil alamin. Feeruzaa, mee maaltu si dhagama gaafa goosanii kaatee as dhufuudhaaf? Wanti akkanatti hin dhagahamtu, an fayyuu kiyya qofaaf gammachuun na dhagahamti malee. Durri fayyaadhaan hin beekan. Wanti akkanatti hin dhagahamtu. Amma gaa na dhukkuba san keessatti ati mudannoo si mudate faa waan akkasii si gaggaafachuu fedheeti. An mudannoon na mudatte. Rakkoo asii gaa ammaan tana biyya dhaqee biyyarraa as deebi'ee kana wajjin gaa hangam takka rakkattee, hangam takka mudannoo akkamtu si mudatee? Yaani waa hedduu waan nama mudata gaa, ta'u hordoftoonni hin garre. Kanaaf maaltu si mudate waan jedhamu si gaafachuufi. Akkas gaa, mee maaltu si mudate hordoftootumaaf himtaan siin jaaga. Ani gaa mudannoon ilma namaa wanni hin mudanne hin jirtu, baay'ee takka yaaddee beektaa gaafa si dhukkubsanii. Warrumaanuu maaliin je'ee itti himaa jeetiin, akkami dhukkuba jeetiin itti hima jechuudhaan baay'ee takka waan shororkaa'eef. Ati dubbiin tiyya jajjabduudha, waan kana san isin je'ee himu, dhiira wanni hin mudanne dhala qofa. Tana mudatteef. Dhalti dhiira mudattu sun? Dhalti dhiiratti hin dhaltu gaa, ni dhalchiti malee. Dhaltu sanii dhalchiti. Egaa ni dhalchiti. Maaliif hin dhalleessin? Maaliif nu dhalchiisuu barbaaddeeti? Isin dhiira waan Dhiirti hin taataniif dhalchiti malee hin dhaltu gaa. ni dhalchitan. Dubartootuma dhala. Akkasi gaa hunoo. Ni dhalti moo ni deessi? Dubartoonni deessi gaa. Waa ni dhalti jennaan bara re'eedhaan seehu. Maal dhalumaan dhalaayyee tole, ni dhaltan ni deessan. Tokkuma kun hundinuu garuu alhamdulillah, galata rabbii, ati fayyuu keetiif baay'ee baay'ee takkan gammadee. Baay'een takkan gammadee jechuudha, gammachuu hanqana hin jaamneetu natti dhagahame. Namni tokko fayyaa qabaatee waan fedhee yoo dhabe jechuudha, waan kaan itti gaha. Alhamdulillahi, galata rabbiiti. Rabbiif galanni haa ga'u jennee shukrii rabbii galchaa jirra. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, akkasuma immoo gaa mana keenya haaraallee eebbisuudhaan waan akkasiitiin gaa ammaan tana gaa akkasitti waliin haasoyne hordoftoota keenyatti illee himuudhaan kaa mana huna haaromsinee jirra. Alhamdulillah, galata rabbii, achirraa asii jijjiiruun, bakka takka jijjiirrachuun baay'ee baay'ee takka gaariidha. Mana khayrii, ka rizqii, ka milkii rabbi nu haa godhuun isiniin jaa gaa. Du'aa'ii hordoftoota godhaa. keenya gaa du'aa'ii achumaanuu nu godhaan isiniin jaa. Itti aansuudhaan immoo gaa ani waan hedduu tokko gaa kan nu qunnamee fi kan nu hin qunnamin, ka ganaa nu qunnamullee rabbumaan nama nurra beeka. Alhamdulillahi, galata rabbii, alaa kulli haal jennee jirra. Akkasumatti gaa waanni gartee nuumaaffaalleen baay'ee baay'ee takka haa galatoominii, manguddoonni keenya hundi isaaniitu baay'ee takka, namni warri karaa koomantiitiin keessaan dawwaltanii rabbiin haa aafiyuu jettanilleen baay'ee baay'ee takka galatoomaadha. Warri nu bira dhaabbattanilleen jechuu barbaadeeti, hedduu takka galatoomaa. Rakkoo takka hanqa nama qunnamtu waan tokko nama keetiif kaanillee addaan baafachuu hin dandeessu. Alhamdulillah, Amma adda galata baafattee rabbii. jechuudha, nama keetii nama nama keetii. kiyyaa fi kaanillee adda baafadheetiin jira, amma rabbiif galanni haa ga'u. Baay'ee baay'ee takka gammadnee waan jirruuf jechuudha gaa, amma kana sani jennee dheereessinee isiin ibsuudhaaf bal'inaan walitti deebinaan isiniin jaa. Kanaaf Ati immoo gaa dubbiin tee dubbii asi dhaabbattoo miti bara. Dubbiin tee dubbii asi dhaabbattoo miti. Akkamitti? Ati niin fuudhaa san hangaan an hangas ta'u niin fuudhaa san jecha, niin fuudhaa san gartee jecha fuudhee san Ati mata nan ganaa ittiin fidiniiti. deebiin. Akkan siin jee. Niin fuudhaa sun ta'e yoon fuudhee jiraadheewu. Ati silaa waan akkasii ta'uu hin qabdu turte bar waan yaada Ta'uu akkanaa hin qabdu. kanarraa noormaala ta'eef keessaa qulqulleessi. Akkamittiin ta'uu hin qabne? Hay namni numa taaree namni. Yoon fuudhee jiraadhee hoo maaliif beektiree ati beekuu hin dandeessu bar ilma dhiiraati waan ta'eef. Shari'aanis afur eeyyamte. Namni yoo fuudhee namatti himuu qaba bara yoo fuudhe shari'aan afur hayyamte shari'aan hin hayyamne. Ayyeen yoon fuunee siin jee tole fuudhee yoon fuudhe hoo maaltu tahaa waan jedhamu na dhagahame kadhan silaa waan akkanaa kaasuu hin qabduun siin jechuu barbaade. Eegana hin fuudhaa sana hin dubbatinii fuudhee sana hin dubbatinii siin jee baranis. Yoon fuudhee hoo yoon fuudhee si dhoysee hoo maaltu ta'a? Laal amma waan kanarratti gurri sii kannuu hin danda'u. Maaliif? Gurri kan gartee dabreewu ni gaha. Waa'ee nadhoodhaa waa'ee dhalaadhaa maqaa natti hin kaasin. An kana dhagahuu hin fedhu. Kana dhagahuu mannaa akkiin teessan xiqqaadhaa akka biraa faa ta'uun nama dhufaa mire. Yoo waan akkasii ittiin seenaa lakkii waan akkanaa itti seenuun qabaa yookaan itti seeneetiin jiraa yoo ka jiraatu jettu taate ammoo qurxiidhaan dhugaa jirtu lafa naa keessee dhugaa jirtuun gartee namni waa hedduu jira miree akka ta'an bar hedduu jira adda dhaabbatuu faa jira waraqaa walii kannuu faa jira waan akkasii san godhuu dandeenyaa beekadhu. Osoo kabajaa fi jaalalti jirtu osoo fayyaan bareedduun jirtu jechuu kiyya. Akkas godhuun ni danda'ama. An amma waan akkanaatiif gurroon kannu ammallee arrallee borullee kanaanin isii injifadhaa kanaanin yookaa isii if jala gaqqabaa wanni nama jalatti if gaqqabanii nama roorrisanillee hin jirtu. An san siin hin jenne yoon fuudhee jiraadhe fakkeenyaaf jaartii dhooysaadha akkam taate mee? Dhooysaati. Dhooysatti. Dhooysatti edaa fuutee jirta. Yoon fuudhee jiraadhen jee fakkeenyan sii kaase beekan. Laa yoo fuutee jiraatte akkin ta'u hin jiru. Naaf itti gaadduma bu'uudhaan jaa malee yoon kanumaan filadha. Fuudhee jettee natti himte naaf itti adda dhaabbachuu dhooysaadhaan hanga namni tokko namni wajjin jiru tokko dhooysaadhaan waa dalagee hanga yoom dhooysaan dalaga. Guyyaa dirree nama harkaa baatu dhufa. Wanni gartee wanni dhooysan eega mana jaartan mana jaarri jaarsaa fi jaartiin dhokatuu hin ta'an wanni dhokataatillee ni jirti wanni takka takka tan fedhanii dhokachuu hin danda'an numa baati akka baatetti iccitiin. Kanaaf dirqama an waan akkanaa kana ganaa akka natti hin kaafneef hin beeyte amma kana sif kaase hordoftoota fuulduratti. An waan akkanaa dhaga'uu hin fedhu ni beeytaa duraan illee. Nama dhooysa fuudhe takkaa dhageesseeti. Guutuu namni dhooysa fuudhe maaliif guutuu miti namni Akkami fuudhee maalirra fuudhee waan kana garuu qulqulleeffattee hin beektu. Ati jaartii dhaggeeffadhu ati duraan illee mashquulli wanni ati itti mashquula taatee waa meeqa gootee wanni itti dhalaa hunda olii gad ooftee ooftee hanga dandeessu gartee dhalaa meeqa ta'an dalagaan geesse ta'an maallaqaan argaaf ta'an maaliin godha ta'an mirroon godha ta'an maaloon godhettee mataa kiyya na nyaatte amma arra booda mataa kiyya na nyaatuu keetillee hin fedhu. Mataa na tuquu keetillee hin fedhu. Nagaan fedha. Nagaanan jiraachuu amaanaa naa kana teessin jiraachuu barbaada. Kanaaf yoo lakkii Feyruzaa wajjin jiraannaa jettee waan akkanaa kana irraa fagaadhuu waan siin juu gartee komii waan akkasii si kaasuu. Ati nani jaalattaa miree? Si jaalannaan si hojjetaa miree. Si jaalannaan si hojjetaa bara. Yoo si Yoo jaartii biraa qabaadhe mana hin feetu jechuu barbaadeeti baramma. Yoo jaartii biraa qabaadhe jaartii biraa tanarra maal deddeebitisaatti hogguma meeqa? Laa jechi kaa gaaffiidha gaaffii akkuma si Eeyyi waa sin gaafatamtetti fedhu yoo deebisi. sin fedhu an. Maali? Jaartii biraa qabaannaan sin fedhu an. Maali? An jaarsa jaartii meeqaa hin fedhu an. Hayi. Ani hin barbaadu san. Biyya namaa keessa bakki jirrulleen. Kanaafuu duraanillee Yaa oduu dhalaan tun teessu akkam gootan? Rakkoo duraan dabarte san hunda siin na goosise. Si hagartee dhalaadhaan olii gad deddeemeetu san hundallee itti na neexee kaate rakkoo na neexee kaate. Alhamdulillah san hunda keessa dabre ammallee dhufte walittillee dachaane ammallee yaa'iidhaan gartee yaa'ii lafaa kaaftee iccitii baasii mirroo baasii maaroo baasii iccitiin an baasu hin agarre iccitiin wanni hin baasu takka illee hin jirtu taati daleeytee fi taati daleeytee irraa wanni hundinuu taate. Amma dhalaa akkam jaalattu ta akkaan jaalattu lubbuu tee dhabduuf yoo nan fuudhe akkam jettaan? Dhala akkaan jaalatu namni jaarsaan fedha? Ni jaalata malee jaarsaan fedha? Laa jecha kaa jaarsa nagaa akka kiyyaa kana heerumtee Jaarsa jettee yaaddu nagaa nama fakkeenyaaf. jaarsa nagaa akka keetii kana heerumtee jee si yaada alla wayi sumaafin yaada. Aboo waan akkanaa laa wanni akkanaa gurrarra na yaatu an gurrarra na yaatu waan akkanaatti illee naaf siin Amma takka yoo jaartee ara feeteettee dhufte akkam jettaan mee? Akkam jettaanii bartu sana gusumaan beeka malee ani amma akkaan jiru hin beeku. Akka amma jiru amma akkanaan jaa fi akkasiin jaa if dura wanni dubbatan hin jirtu. Gisuma san namaa dhufti wanni jaan. Amma wanni dubbatan hin jirtu. Kanaaf waan gartee baay baay'ee walii gad wanni jettu kana maaree jaartii mirroo jettee saahiba ta'e akkaan jaalattu saahiba akkaan jaalatu namni jaarsaan hin fedhu. Jaarsa namni kophaaf fedha. Sii galee? Fuudhammas yoo fuutes qabeenyaadhaan dadhabee gartee kophaa tiyya si wajjin jabeessee gartee yookaan si wajjin dalagee dhiibnee dadhabnee yookaan jaartii biraatti fiddee itti adda qooddu hin qabdu. Ati bara amma tasi boodaatis jaartii xiqqoodha ji akka nama xiqqaatiin laalamti. Si waan qabdu hunda dura sii qaba. Wallaahi Fakkeenyaaf hin jee beekadhu. Fakkeenyaaf hayyee. Waan qabdu hunda dura sii qaba waan ta'eef. Hayyee. Silaa waan akkanaa kun waan mirgi kee amma ni eegama. Akka jaartii guddoo takka inni kabajama. Haadha ilmaaniiti. Ta ganaa dhuftummaati yaaniin basiixa jechuu barbaadeeti. Basiixa isiin obboleettii Silaan si tiyya. dura fuudhee Isiin ayyee obboleettii ta irra tiyya. fuudhan tun akkam jetti? Ta irra fuudhani. Ta irra fuudhan tun eeyyee. Akkam jechuu ta irra fuudhan akkam jetti? Hoggaan si himu gaa. Ta irratti heerumte tun ka amma ta boodarra heerumte tun fakkeenyaaf taan irra fuudhuun feene moo akkami yaaniin fakkeenya hinaaffaa akkanaa. An fakkeenya hinaaffaa bar tarra fuudhaniif tarra fuudhamtuu fi kana waan dubbachuutu hin jiru. Gon dhibbumaan dhibbattu an dhalaa narra fiduu hin fedhu. Jiraattaa anaa wajjin. Yoon du'e fuudhi. Yoo adda baane fuudhi. Du'aa. Hanqa wajjin jirru an hin fedhu siin jee. Maaliif? Akkasitti bar amma laal jala mureetti sitti himu jira bar. Jala mureetti sitti himu jira. Wanni asin sitti himan asin gurra kanaan seentee gurra kanaan sirraa gadi hin naqamin. Ati jireenya kee kana ni feeta moo hin feetu? Nin fedha. Ni feetaa miire. Maaliif dhalaa walitti qabatuu barbaaddaree bobbaastee galchuu feeta? Dhalaa bobbaasee Citaa dha si galchuu osoo dheeda immoo bobbaasee kubzii arabaa galchuu osoo hin qoqqooytuu ta'in. arabni firraa qumaa wajji gannaqa si qoshamsa immoo maali mee wanni ati dhalaa walitti qabattuuf rakkina qabdaa narraa rakkina qabdaa? Na rakkina osoo hin ta'in fakkeenyaaf Ati immoo rakkina narraa ni qabdaa. nama jaartii Laa, sadi qabu jira, sadii ka afur qabu jira, ka lama qabu jira, ka takka qabu jira. Nan dakaluree nan naquree ansan. Ati masruufa kee harkannaan maaltu maal si Masruufa naqaa waan? maaliitiin harkadha? Masruufa kamiin harkadha? Masruufa kamitu jira? Masruufa kamii agarre? Kan kee argannaan ka isii waan si naqu dhimma si naqu hin qabu jechuu Nan barbaadee. haqa nan haqa nan haqa. Maaliif? Nan haqaan siin jedhe. Amma laal ati dubbii tirfi tirfii firraa haasoftu tana silaa dhiiftee bareedduudha. Amma hordoftoota wajjiin gammachuu teenya ibsanna jennee as baane moo? Jaartii maarree goone, jaartii mirroo goone, maarree yoom fuudhee maali dubbiin akkanaa dubbiin ati olii gad ooftu tun? Naa tole kalaas tana jettee fi hin jeeqni tana suutubatti irraa ol mari'annee Maal? waan ta'uu qabu goona jii. Waa takka rakkoon qabu kuni. Fuudhu feeta? Laa fuudhuun fedha osoo hin jiin ta fuudhamteef ni jirti. Ni jirta atiisi. Ta fuudhamtees ni jirti. Ta fuudhamtees ni jirti. Ati jaarti namaatii miti ree. Eeyyoo. Akkasuma akkasii. Akkuma sanitti taa'udha ree. Malee. Yaani dubbachuu hin danda'u guraan narra taa'uu qaba. Laa dubbachuu hin dandeessuu siin hin jenne malee. Akkas ta'uu hin qabu. Naan fuutee jirta jechuudha bara amma fuutee jirta jechuudha. Laa jaartiin beekadhu yoo jiraatteen siin jeella. Yoo dhooysa jiraatte akkam jettaanii nama jaartii dhooysaa qabu hin agarree ati. Arkeetiin jira. Ani hin ajjeesa kaasan. Maali? Hin ajjeesa an silaa waa filatteetuma fuuta ayyee. Miskiina nagaa haa taa'u. Waa filatteetuma fuuta rakkoon hin jiru. Nin fuudha yoo nin fuudhaa qabaatte nin fuudhaa qabda moo ammati yaada kee mee anumatti himi mee manguddoo irratti illee walitti Annin himuu qaaliidha. fuudhaan qabu taniin fuudhee ni geessii takka jii. Eeyyoo ta fuute ni geessa an si gahee mere. Atiis ni jirta. Hayyee an ta biraa jira ammas. Laa ati wanti tokko sii galuu qaba beekadhu. Taniin fuudhe hoggaan siin jedhu jaartiin dhiiraa. Takkuma. Takkuma. Ayyoo. Jaartiin dhiiraa afuri, sadii, lama, takka siin jee bar. Ayyoo dubbatu mata biraa qabda jechuudha. Anta biraatiin qaba siin hin jenne boo. Jaartiin dhiiraa ta jirtu ni jirtiin siin jee. Ta jirtu ni jirti egguu jettu ni jaartiin hin qaba jechuu kee ture. Ayii dogoggoratti hin hubatin gaa. Asirratti akka gootu mee sitti himu. Ayyoo. Yoo namni dhooysee jiraate isin bira fuudhee jiraate. Ayyee. Anta dhooysaa sana dirreen baasa ree jala. Akkam gootee dirree baafta? Dirqamaan dirree baasa. Akkam jettaan? Gee gabbuus. Jaartii Gee tee gabbuus jettaan? takka waraabnatti daballee.